Hattu. Jaartii moo? ምን ማለት ነው አንተ ታዲያ? Hin lammeeffattu naan hin jenne. Kaayiroo dhufiitti hin lammeeffattu sin jedhe. Ee akkas hojjaan baaska. Hin lammeeffattu ati nan maal sin jaartii dhibara. Waan argite si. Fatii foon alaami koo alba horii. Akka kitaabni kee. Adabbii lammaffaa. Mucaa sana akka kumtaalatti asirratti baattee dhaabatte daqiiqaa 5 akka ta'e dhumatu. 2. Sadaffaa qaaraa 5 nyaatta. Qaaraa 5 yaa rabbi naa baarik. Arfaffaa makitti bilbiltee loltaan. Maal jedhee lolaan? Waan jettuu sitti hima. Hin bilbiltaa? Rafaartu. Silaa siisii ta'ii desnee dhanarraa fagaatte. Ee waa'ee. Ijji xibsii uummanni nyaataa jiru san bira na jirti eegda. Qalbi taas na jira. Bakka tokkotti hatta kaalalii jala yaadu beela haawusu jedha yee adabbiidha. Ijoolleen maashaallaa cunchaa qabdi kaa ati maa huqqatteree irraas qabanii nyaatanii. Akka haadha faate qabdi tuncaa agartee. Bet Mama Riyya. Go. Nyaadhu bada soddaa duuta. Fatii kiyya thank you fatii follow naa godha oromtichi follow godha. Beektu ofsirii nyaattee keessee si yaada baay'ee tokkoof duwwaa nyaadhu geesse. Qalbii takka. Fatii follow naa godha namni 5,500 as jira hundi keessan. Fatii kiyya rabbi ol si haa qabu thank you thank you. Bada fatii kaayiroo maan dhufne atillee igira mangadii ibsaa wajjin deebitanii haadha faata sitti fuudhee. Ni yerra bashin deebi kaa. Gochuu barreema. Habiibti. Maxaanu. Deebiin taasisa na nagee laalu dha bashi. TV dha. Taasi ati yookiin yoo fide bare kophaa gataa. Kayyani. Sodaatanii. Ati gaafa haadhu taasisaan maan karaatiin ibsa haadha faate. Hin saalfatte. Haraam haraam haraam. Ante Ishi haraam nama hunda akka jedha waliti. Anaa mitiree nama kajeelu san malee. Ndee ante wanda adelam de waan akkana gaa kana gaa argitee waan arkoo. Anuyyuu dullumma mootummatii yedaraan way keessatti du'a ee sodaadha malee hin kayyanan sodaadha malee. Ililli 12 gadi maal sodaattaa aduu kaas jiru hin sodaanne ati fagoo jirta. Osoo jaartii Ililli 12 kenna. goddanyaa Namni jaartichaa. 12 ilillii kenni hagi tokkoof duwwaa. Mee ililli 18 maal isii? Namni 12. Nam jaha biraa kennaa ililii. Subhaanallah. Waawaa 12 guutaa. Yalla yalla family de triple dhume. Osoo sun. Wal gargaara kaa. Namni afur, nam sadi. Afur qofa la nama shan. Maal isaa? Baniin Aadam nama kuu takkaa keessaa. Nama 2000 teettanii ililii 12 dhabuun sheen moo sheen miti. Maal? Maal isti akkanaa yoo kennitan wal hin kennitanii? Waay. Hundi keessan kolfaartanii saadamnu waraaba amma. Saree. Saadam bayi as jala. Isin jala jira? Eeti as jala jira. Ilillii kennaa jennaan argee. Waraabaa jira yoon. Hin waraabne waan amma keessan saadam. Bada saricha. Makii faa harka ol qabaan jedhe kaleessa. Tapha haara baatee maa waraabin saadam sarchi godhee si jalaa dhabe. Maal ati sammuu keetiin deemta moo sammuu namaatiin deemta? Sammuu namaatiin miti sammuu tiyyaan deema naa galee. Dawwali ka. Warri qayyari jedhee odeessu sun maal eegaa gannu si mo'an. Hin kaastu. Itti godhi yoo isin kaasu didee hin dhiibna dirqama miti. Maa sodaattan? Siin jedheen beeka maal goota. Silkii haaroo hin kaastu. Nu dhageessisi. Yoo kaafte hoo? Maa amanummaa kanaan hojjabaafadhaan. Qixaatuma waan amana isin hin jenne amantee amanuu baattee jaalattee amannaa nu jaalannaa nu fuute jaartii keetii gid qixaatuma. Dawwalii prank godhi Ingiliffaan itti Hattu. Jaartii moo? ምን ማለት ነው አንተ ሰዳ Hin lammeeffattu naan hin jenne. Kaayiroo dhufiitti lammeeffattu sin jedhe. Ee akkas hojjaan baas kaa. Hin lammeeffattu ati nam maal sin jaartii dhibara. Waan argite si. Fatii foon afaan koo 400. Akka kitaabni kee. Adabbii lammaffaa. Mucaa sana akka kumtaalatti asirratti baattee dhaabatte daqiiqaa 5 akka ta'e dhumatu. Lama. Sadaffaa qaaraa 5 nyaatta. Qaaraa 5 yaa rabbi naa baarik. Arfaffaa makitti bilbiltee loltaan. Maal jedhee lolaan? Waan jettuu sitti hima. Hin bilbiltaa? Rafaartu. Silaa siisii ta'ii sinee dhanarraa fagaatte. Ee waa'ee. Ijji xibsii uummanni nyaataa jiru san bira na jirti jedhita. Qalbi taas na jira. Bakka tokkotti akka kaalalii jala yaadu beela haawusu jedha yee adabbiidha. Ijoolleen maashaallah cuncaa qabdi kaa ati maa huqqatteree irraa si qabanii nyaatanii. Akka haadha faate qabdi tuncaa agartee. ቤት ማመር ያ Nyaadhu bada soddaa duuta. Fatii kiyya thank you fatii follow naa godha oromtichi follow godha. Gareetti obsirii nyaattee keessee si yaada baay'ee tokko oduu waa nyaadhu geessi. Qalbii takka. Fatii follow naa godha namni 5,500 asiidha hundi keessan. Fatii kiyya rabbi ol si haa qabu thank you thank you. Bada fatii kaayiroo maan dhufne atillee igira mangadii ibsaa wajjin deebitanii haadha faata sitti fuudhee. Fenii irra bashiin deebi kaa. Gochuu barreema. Habibti. Matsalu. Deebi tana na nagade laayu da bashi. TV da. Taati ate kiyyo sile bare kophaa ke taa'u. Kayyari. Sodaatanii. Ati gaafa haadhu tanan maan karaatiin ibsa haadha faate. Hin saalfatte. Haraam haraam haraam. Ante Ishi haraam nama hunda akka jedha waliti. Anaa mitiree nama kajeelu san malee. እንዴ አንተ ወንድ አይደለም እንዴ? waan akkana gaa kana gaa argitee waan arkoo. Anuyyuu dulluma uummatii yedaraan way keessatti du'a ee sodaadha malee hin qayyadan sodaadha malee. Ililli 12 gadi maal sodaattaa dhugaa jiru sodaanne ati fagoo jirta. Osoo jaartii Ililli 12 kenna. goddanyaa jaartii. Namni 12 ililli kenni haqii tokkoof duwwaa. Mee ililli 18 maal isi? Namni 12. Nam jaha biraa kennaa ililli. Subhaanallah. Waawaa 12. Yalla yalla family tripleiin dhume. Osoo sun. Wal gargaara kaa. Namni afur, nam sadi. Afur qofa nama shan. Maal isaa? Baniin Aadam nama kun takkaa keessaa. Nama 2000 teettanii ililli 12 dhabuun sheen moo sheen miti. Maal? Maal isti akkanaa yoo kennitan walan kennitanii? Waay. Hundi keessan kolfaartanii saadamnuu waraaba amma saree. Saadam bayyas jala. Si jala jira. Eeti as jala jira. Ililli kennaa jennaan argee. Waraabaa jira yoon. Hin waraabne waan amma keessan saadam. Bada saricha. Makii maa harka ol qabaan jedhe kaleessa. Tapha haara baatee maa waraabin saadam sarchi godhee si jala dhabe.